السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا هردفتوتا سالها يمتوب كم جرت نجا كيسني الحمد لله. اجا فيديو دربي كيستي سينا دايما كو هلوانا كانن اسني في مجدي الريرا كاسين توري هلوانا جچوني سي كندا دائما ما سيتين وان غدا دبرسيتي جودا وان اسو نما جبار غيرته namni sun akkamitti danda'e akkamitti dabarsite kan nama jechisiisu daa'imni duudaan kun dabarsite alhamdulillah darbee jira jechuudha. Wanti tokko namarra gahuuni osoma jiru keessa darbuun immoo waan guddaadha. Alhamdulillah rabbil alamin nagaa ammas rabbiin akka afiyaasii guutuu na eegee ija koo duratti naaf qusatee jira. Ammas akka rabbiin karaa isaarratti afiyaa guutuu naaf guddisu inshallah du'aa naaf godhaa. Gaafas na biran turree akkas daarektiitti sin agarsiisuu hin dandeenye. Inshallah hadhammoo garuu isa miti seenaa sii miti kan hin qabadhee dhihaadhee inshallah gara fuulduraatti sinifan hima jedhee nabdii qaba isaa. Maaliif jennaan anaaf waan bakka namumti anillee daarektii narraa dhagahee maal jedhe baay'ee tokko kan barumsa guddaa irraa fudhatee ittillee gaddee ittillee gammadee jiru waan ta'eef daa'imni kun gargaarsa ummataatiin rabbii gaditti kan isii yaalamte hawaasumtillee rakka hojii inni social media akka gargaarsaa jedhee asirratti hojjetaaru bu'aa akkamii qaba bu'aa akkanaatii daa'edheellee gara fuulduraatti gargaarsa godhuuf akka inni gammachuudhaan godhuufi viidiyoo application Geetaachoo Abbaballee maxxansee ture ergasii yaalamtee turte dhuftee jechuudhaan immoo inshallah gaa seenaan sii jalqaba erga keeziin kun irratti barame hanga yaaliisiitti akkam ture isa jedhu inshallah sinifan hima gara fuulduraatti. YouTube channelii kana gaa laayikii gochuudhaan warroonni maatii taatanii jirtanu sheerii gochuudhaan warroonni maatii taane immoo subscribe gootanii maatii keenya akka taatanu akka nabra dhaabbattanu inshallah. Akkuma beekamu gaa yeroo hamma social media kun namoota baay'een irraa fayyadamuutti jiru sirriitti namoonni baay'eenis immoo talaakamuutti jiru inshallah. Rabbiin nama irraa fayyadamu irraa nu haa taasisu. Irraa fayyadamu jechuun egaa karaa baay'eedhaanii kanneen beekumsa isaanii asirratti dabarsanu akkasuma kanneen gariin immoo waan hin beekne asirraa baratanu waa baay'eedha jechuudha. Akkasuma immoo namoonni baay'een akka biizinasiitti akka gaariitti itti fayyadamuu jiru. Waanuma rabbiin jaallanne biizinasiif jenneellee asirra baanee daangaa rabbii cabsineellee nama akkas godhullee rabbiin nun taasisinii inshallah jechuudha. Inshallah hadha wantiin qabadhee dhufeanii dursaa obboleettii koo obboleewwan koo jechuudha baay'een keessan karaa YouTube kanaan kan akka yaada fileenaaf kennitanii obboleettiin koo karaa YouTube kanaan akkanii karaa YouTube kanatti seenuu na gargaarte jazaakillahu khairan wallahi baay'ee tokkon si galateeffadha. Rabbi jazaakee jannataan siif haa kaffalu inshallah gamaatii YouTube kanaas illee akka laayikiin nabra dhaabbattanu abdiin qaba. Maaliif jennaan daa'ima koo helwaanaa gargaarsa rabbiitiin rabbii gaditti gargaarsa ummataatiin biyya Israa'elitti yaalchiseen dhufee akkasuma immoo gaa alhamdulillah nagaan yaalamtee deebitee hamma immoo ji'aan gara Finfinneetti jechuudha qaxaroo qabdi check-up godhamti jechuudha deddeebisnee ji'aan. Kanaaf inshallah gaa karaa YouTube kanaan illee YouTubein kun monetize ta'ee jira. Akkanillee ancimee viidiyoo irratti gadhiisee sinillee laayikiidhaan nabra dhaabbadhaa barakallahu fiikum. Hadha wantiin qabadhee dhiyaadhee inshallah gatii meeshaalee biyya keessaa yeroo hammaa akkuma beekamu gaa meeshaaleen biyya kamirraayyuu guyyaarraa guyyaatti wal dhabaa deema dabaluudhumatti jira jechuudha. Baay'inaan daddabaluutti jira meeshaan kamiyyuu. Kanaaf obboleewwan koo kanneen biyya Arabaa jirtanuu anis kanaan dura biyya Arabaan ture waanan achi taa'eetu biyyatti kun ta'eetu waan akkasii jedheen asabaan ture. Akkasuma immoo obboleettiiwwan koo kanneen hamma biyya Arabaa jirtanuu
waan sana tariitii utuu beeksifamee fi yookiin akkas godhamee fi jedhu akkuma koo sana itti intini jedhaa yaada akkasii qabuusa jedhuni waan silaatu yoo achi jirru asitti nu godhame waa jira waa baay'ee jira inshallah gara fuulduraatti suutuma suutaan itti deddeemna hadda garuu meeshaalee biyya keessaa gatiisaa meeshaadhuma achi jiraatanis meeshaan kamiyyuu jechuudha hatta waan nyaataa kaasee hanga meeshaalee kamiyyuu wanti as jiru achis ni jira wanti achi jiru asis ni jira jechuudha innaa irra hedduun obboleettiiwwan keenya immoo waan achi jiru waan gatii akkasuma kiiloon isaanii ulfaatee jedhu gatiin illee asiif achitti tokko ta'ee yookiin immoo ndoom inni asiillee qannasuu danda'u achi kaargoo goonaa yookiin immoo achi baannee dhufna jechuudha osoo asii akka salphaatti bitachuu dandeenyu nama nu bitu dhabuudhaan bakka karaa baay'ee jira jechuudha kanaafi inshallah animmoo gatii isaanii fi mee warroonni maatii keessan bitachiisu barbaadanis bakka jira miti birrii kaawurraa meeshaalee nu barbaachisu mana keessaa jijjiru jechuudha meeshaaleen dirqama nu barbaachisanu waggaarraa waggaa miti ji'arraa ji'a miti guyyaarraa guyyaatti wal dhabaa deemaa jechuudha wallahi kanaafi inshallah sa'aatii fayyaa qabaannee dalagataa jirru kana keessatti meeshaalee booda dirqama mana keessatti nu barbaachisanu gatii isaa barree akka irraa fayyadamnuuf inshallah gatii isaa tokko tokkoonan isiniif hima meeshaa kamiyyuu haa ta'u waan gatii isaa baruu barbaadan hundayyuu komentii jalanaaf kaa'aati an qaxxataa abbaa meeshaa sana gurgururraa qaxxataa jechuudha isiniif hin dabarsaa waan barbaadan hetta mana hanga lafaallee yoo ta'e akkuma beekamu kanaan dura gaa YouTube channel kanarratti gatii meeshaalee adda addaa akkasuma gatii manaaf lafaatu beeksifama ammas inshallah haaluma sanaan itti fufaa naa gatii wan meeshaalee baruu barbaadanii gatii maaliyyuu haa ta'u naaf himaa inshallah nimmoo sinifan himaa komentii jalanaaf kaa'aa jechuu barbaadeetani barakallahu fiikum hadda inshallah gatii meeshaalee muraasa elektirooniksii keessaa gatii meeshaalee muraasa sinifan himaa inshallah viidiyoon kun illee dheerataa jira viidiyoo itti aanu irratti gatii meeshaalee elektirooniksii sinif himaa jechuudha barakallahu fiikum